إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattootaaf hordoftoota keenya warri qilleensarraa nu daawwachaa jirtaniis tahee warri lafa jirtan, kaarra wal garree fi kaas dura wal agarree hundi keessanuu, warra baranaa kan bara hedduu nuus isinis rabbi nu haa godhu jechaa, inshaallah irra magaalaa Laangee Masjidur Rahmatti argamna. Waa malee miti ka bakka kanatti argamneef. Daawwattoota keenya isinit dubbachuu jirra amma, warra as nu bira jiru osoo hin taane, warra ala teessanii nu daawwachaa jirtan, biyya gara garaa keessa kan kalimaan laa ilaaha illallahu Muhammadun rasuulullah walin nu firoomsitee, walin nu tokkoomsite, kan laalaan teenya isiniif laalaadhaa, ka gammachuun keenya isiniif gammachuu, warra gaddi keenya isiniif gaddaa isin lallabaa jirra. Akkuma beekamu biyya teenya bara kana hiyyummaa takkaa hin hiyyoominiitu mataa gubbaatti bu'ee, hawaasni keenya masjiida dur jaarrachaa ture jaarrachuu dadhabee, madrasaa dur jaarrachuu eegale karaa duraa hafee jaarrattee galmaan geechuu dadhabee, masjiidni dur jaarrachuu ture, wantoonni bu'uuraalee amantii haa ta'u hundinuu, ta dhuunfaatis haa ta'u ta gamtaadhaa, hawaasni kufee harkaan lafa qabachuu irraa kan ka'e galmaan geechuu dadhabee. Akka agartan kana masjiidni kunis gaafa eegalu hawaasni keenya xabiyaa irraa wanni isaan ittiin beekaman, manni isaanii jalaa gubbaan qorqorroo ta'us, manni isaanii bareedaa ta'us, fokkotaa ta'us, manni isaanii akka fedheellee ta'u, mana isaanii tolchuu caalaa mana rabbii tolchan. Mana isaanii bareeffachuu fi bal'ifachuu caalaa ummata mana rabbii bal'isu. Manni keenya ummata akkasi beekamu. Masjiida kana fooqii ijaaraa jiran humna qabaatanii osoo hin taane, abdii rabbiitiin itti lafaa kaanii, hanga waan kana galmaan geenyu teenya haa haftu jechuudhaan mana rabbii kana tolchaadhaa jiran. Bara kana hawaasni Harargee akkuma beektan wanni inni ittiin jiraatu guddoon jimaadha. Sababaa gabayaan jimaa jalaa qabamtee jecha uummanni kun hiyyoomee waa takka waan nyaatuu dhabee kufee hafe. Namni waan nyaatu hin qabne waa jaarrachuun ni jabaata. Yeroo jireenyi qaalee tana keessatti hawaasa keenya wanni isaan qaban harkarra kishtee, masjiida galmaan geechuu dadhabee, madrasaa galmaan geechuu dadhabee, markaza galmaan geechuu dadhabee, bu'uuraaleen amantii hundi, mana barumsaatis haa ta'u, hundi kanuma banaa taa'u jirti. Hawaasni kun hawaasa dur madrasaa isaatis, markaza isaatis, masjida isaatis, mana barumsaa kan mootummaan jaaruu qabdullee mootummaan osoo hin geenye uummata jaaruudha. Bara kana balaa namtolchee ta hawaasa keenya buuteen hawaasni keenya waa takka godhachuu dadhabee, taga lafaa eegale galmaan geechuu dadhabee kana jira. Wanni asii isin lallabu jirruuf, xuuxxoon takka, xuuxxoon 50 nama tokko baadhaa nama 50f akka taphaati 6000. Dur arraa miti, gaafa hawaasni keenya akka qabu isin lallabneetuma hojiilee gurguddoo akkanaa tana waliin galmaan gahaa turre. Arra immoo hawaasni keenyaa huu bakkuma lallabaniif san jira malee, bakka waa gaafatanii yookaan waan kana godhadhaa jaanii ni goosisan bakka san hin jiru. Namni hawaasa kanaan qarshii gaafadha juu nama hawaasa kana dileessu taa'ifuu dilaa'uun oolu. Masjiida jaaraa namaan jechuun dur su'aabaami. Amma immoo hawaasa Harargee biratti xiqqoo malee ati akkas juuti dilooytaan baana. Hawaasa ifuu waan nyaatu dhabe, hawaasa ifuu waan dhugu dhabe, akkasuma wajjin yoo gaafatte ammallee waa kennu. Uummanni keenya uummata akkasiiti. If kanna waan ta'eef, uummata akkanaa yeroo akkanaa keessa waan gaafatan du'aa ifaa godhanii fi akka rabbiin irraa jijjiiru, akka rabbiin maaqabii tana irraa kaasu itti tufuu barbaachisa. Tasan irraa hafte immoo isin warri balaa akka hawaasni kun dandamee dandamaan jirre, warri rabbiin nagee isinii kannee biyya namaa keessallee jiraattan, dalagattanii dalagattan kaayyachaadhaa jirtan, dalagattanii nyaattanii dhuydanii jiruu bareedduu jiraachaa jirtan, hawaasa keessaniif akkuma duruu rifattan irra caalmeetti rifadhaa fi waan isiniin jiru isinin lallabuudhaaf bakka kanatti argamne. Hawaasa asiin gaxa gartan kana laal, haawwan aduu keessa tattaanii aduu keessa salaatu jiran. Aduun numaa nagaa, yeroo roobaa akkamitti salaatan waan jiru tungaa fi xiyyaa fi teessani. Aduu keessa salaataa jiran hawaasni agartan kun afata lafaan qaban gubbaadhaa. Manni isaan keessa salaatu jiran kun fooqiidha. Akka lafaa ol feerroon dhaabbattee dhaabbachaa jira. Armaataan gubbaan naqabne, yoo roobe roobnitti bu'a, aduu yoo iftutti baati. Rakkoo akkanaa keessa rabbi gabbaraadhaa jiran ummanni kun. Ummata kanaaf dirmadhaa, bira dhaabbadhaa. Wanta irra isaanitti ulfaate tun isiniif laaffachuutu mala. Yoo wal gargaarree, namuu xiqqoo qabnuun hanga qabnuun ummata kana bira dhaabbanne, waan isaan cufachuu dadhaban tana karaa salphaadhaan irraa cufuu dandeenya waan ta'eef, ummata kana cinaa haa dhaabbannu isiniin jechuuf isinit dhufne. Isaanilleen hawaasa biyyaa akka isaan keessa jiranii fi bakka isaan jiran waan beekaniif jecha, dur qarshii 100,000 akkas ummata kanarraa guuranii wanta asiin kennu. Arra immoo hawaasni keenya bakka itti kadhatan malee bakka waa gaafatan, bakka waa isaan kadhatan hin jiranii. Tarabbii tana firraa rabbumatti afanna janii banaa tana jala tattaadhaa jiran. Akka carraa ta'ee dhiyoo tana dhufnee agarree, ifii teenyaa waa qabaachuu baannuus nama waa qabu if duubaa ni qabna, isaanuma lallabnanneeni guyyaa kanatti akka nu eegan itti himnee biraa deemnee, arraan tana jimmaa asis salaannee walitti deebinee bakka kanarraa lallaba keenya ka isaanii isiniin gaa jirra. Caalmeetti rakkoo akkaataa itti waan kana asiin geen ammallee akkam keessa akka jiran. Fuulduraaf maal akka isaan barbaachisu isaanii bal'inaan isinii himata. Nuti immoo wanni isiniin jennu, yoo mana Rabbii kana bira dhaabbattan, nama if bira dhaabbate malee nama mana Rabbii bira dhaabbatee miti. Isin arraan tana xiqqoo qabdan as keessa yoo buufattan, akhiraa teessan tolfattan, akkaawuntii keessan ka akhiraa irra waa ol kaayyattan malee ummata kanaaf waan gootan hin qabdan. Masjiidni eenyu fayyadennaan, namatti salaatuu fi nama jaaree, haa xiqqaattu haa guddattu, waan danda'uun bira dhaabbatee banaa ta'e sana ummata irraa cufe. Inni duullee wanni tun ni turti. Sadaqaa jaariyaa waan jaansan, nabiin keenya salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, "إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث، صدقة جارية أو علم ينتفع به" أو akkas janii oofanii. San keessaa ta'an nuti itti jirru sadaqaa jaariyaa sani. Sadaqaan jaariyaan masjiida jaartee qorqorroo takkamaa keessaan qaban, waan qorqorroon teessan rooba namarraa qabduun, waan qorqorroon teessan aduu namarraa qabduun, suwaamni sumaaf deemati. Jiraachuu baattullee, feerroo takka bittees keessaa qabaattees sanuma. Kophaa tee jaartuus gamtaadhaan jaartuus, sadaqaa jaariyaadha. Wanti as keessaa qabdu suwaamni siisiif deema. Kanaaf addunyaa irraa deemu teenya mana keenya kopha jaarranna. Kana ammoo wal gargaarree waliin jaaruu qabna. Yoo Rabbiin nu laaffisee, ka kophaa tiyya hangana niin dande'a, tana ummata kanaaf niin godha, Rabbii kiyya bira waan hanganaa kanneen waa waliin dabarfadha kajuus yoo jiraattan, أهلا وسهلا, harka lamaan isin simanna, bira dhaabbadhaa isiniin jenna. Gaafa kana isiniin jennu dantaa teessan. Yoo feetan bira dhaabbattan, yoo feetanii dhiiftan, nuti wanni nurra jiru waraanaan qaqqabnee maallaqa isinirraa guuruufi miti. Lallaba isin biraan geenye, waan akkanaa jira, khayriin dalagadhaa isiniin jechuu. Isiniif galaami? Akkuma dur waan takka takka isin agarsiifnee bira dhaabbadhaa isiniin jennee bira dhaabbachaa turtan, arrallee bira dhaabbattan jennee abdii qabna. Gaafa bira dhaabbattan nuufiisii miti, masjida kanaafiisii miti, ummata kanaafiisii miti, dantaa teessanii bira dhaabbattan jechuu barbaadeeti. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها. Toltuu dalaganis, khayrii dalagan, lubbuma fiitiif, hamtuunis sanuma. Kanaaf lubbuu teessanii jaa addunyaa irraa deemtan, waan gaafa deemtan isin fayyaddu as taa'aa ol dabarfadhaa isiniin jenna. Warri dur hoggaa namoo haa kadhatuu fi namoo haa kannadhaa juun harkan itti gammadan, أهلا وسهلا ومرحبا janiiti simannaa bareedduu godhaniif. Yaa nama kafaltii nu gaafachuudhaan malee sinqii teenya fuudhee ganda akiraa nu geessuudhaaf deemu, baga nagaa nuuf jedhanii simatanii bara simannaa nuu tolchuu qabdan jechuu barbaadee. Tasumaanii Waa takkan shakkina. Sheekota keenya amantii kana oofanii bakka tanaan jedhan, imaamotii bakka tanaa isaanittiin dabarsaa. Rabbi dhorkanneeme, eenyu waa kannina? Isaatu nuu kanne fayyaa fi qabeenya. Inni nuu kanne, nuti maa dhorkanna? Saniifi saniifuu baafnee ni kannina. Rabbii keenya uume ma irraa daa'inamna? Beekaa boru irraa gaafatamuu teenya. Maali deebiin teenya jettu yaa ikhwaanii? Numa ijaarratu Madrasaa Furqaanii. Numa kunuunfatu Madrasaa Furqaanii. Amma kannadhaan ja'a yaa caalama. Kiishaa waan dhabdanii qarshii takkaa lama kannadhu, Rabbirraa fudhu kumaa kuma teesseen allaalin kaa yaa nama muslimaa siin harka.